Wallaahi hafneerra. Amiin, amiin, amiin. Mucaa fuudhii galishii. Abshir, abshir, abshir. Thank you. Galatoomi. Galatoomi, thank you. Thank you. Kun akkana gaa. Namni ilmoo qabatee Nuti kurrii sana qajeellee ta'amuu ilaalaa turre bar. Ma as dhaabadheen sitti ijaarame yeroo sanaan, yeroo inni iyyuu sana musee intanarra jiran seenee akkasitti. Soba se'anii ilaal, soba se'anii sillimii anaaf abduu kaa turte agarsiise uummatatti. Ija siyaasatti naannoo achi achi bahe. Warri akkana cufee akkana baneetan iyyuu addaabadhee tiyootaati kunoo lafarra. Yaa Masrii, yaa jamaa, yaa jamaa uu jennaan Masrii dhaqqee yeroo lamanii asii aarri dhufee asittis hafuura natti kutee naan asitti baqadhe kunoo. Ilaa asirra bahee utaaluu kan ture gala. Macarrashaa ussaaniin asirra bahee utaaluudhaaf sharaa kana akkana kutee isa kana ol deebisee asiin buufan ture. Meerra eessaan keessan isin intina hin argine manne. Intina. Achirraan gari bakka wannan sana eega qabi amma jira lafarra. Kunoo sillimii. Okay. Kanarraa kan isa bu'aareessu. Kunoo argaa. Garana sillimii argite? Kunoo. Ee, laal kaa sillimii, laal sillimii achiin lafa araba kadhannee finnee achiin ol kenne mucaa achirra dhofsifnee Tuubboo kana, tuubboo kana. Wayinee, wayinee, na shawwada misi. Tuubboo kana qabee mucaa deebuu nan danda'an. Tuubboo kana. Maarree mucaayyuu achirraan ol dhiibnee baafne, mucaa daa'ima irraa fuudhuuf daa'ima mana keessa jiraate jennee argite, sammuu nama waggaa 27 barate. Wallaahi naan dhufnaan waa tokko Abdusteen isan utaali utaali naan jedhu qofa argeen kana qabadhe bakka. Yeroo Abdusteen utaali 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 kalas hin caccabda malee naan jedhu shiboo citee kana argaartaa la. Shiboo citee kana argaartaa. Anakkuti qabee kanatti rarra'ee utaalu. Subhaanallah. Shiboo kana kutee, bakka akkasitti qabee shiboo kana qabee bakka asiin gadi bu'aa. Naatu yoon du'e nan du'e jedhe. Alhamdulillah yaa Rabbi. ጌታዬ ሆይ። Amma nuti beektaa itti gaafatamtoota adagaa ibiddaa shuumamna osoo biyya faranjii jiraanne hagana yaalii godhuu kana kenna kana sammuu qabaachuu kenna agarsiisan manaaf abduu ta'e wanni kun. Uummata Mucaan tokko, Faransaayii kan mucaa Faransaayii tokko hambise, mootummaan Faransaayii ofitti waame, mucaa kana hambisuu keetiif jedhee lammummaa kenneefi, intinaa kenneefi, lammummaa, maallaqa, gaafatamaa eessaatti adagaa godhe. Nuti osoo biyya faranjii taane anaaf abduu seen itti gaafatamaa itti aanaa isaa adagaa taana ture. Dhagai utuu Abduseen firaashii fidee yoo jedha jala deemee sagaxeen irra bu'ee ka'een achi lafa bu'ee xaaxa. Arba jala firaashiin kaa'amame. Ana arba kana abiyyoo hin jedhamu. Kiiloo 100. Bari baraan Google godhee ulfaatinni keetii ulfaatinni kooka wal qixa ta'e barree fi kana osoo kalee irratti utaalee waafnaa jedhe. Lukaakoo kubbaa taphatu gurraacha sana. Ati Lukaakoon wal qixa furdinni keessan ulfaatinni keessan. Eega kana isa katee as jedhee tun firaashii fide. Firaashii irra tun bu'ee warabbal kaabaa firaashii nan baatu. Firaashii irraa bu'een immoo lafatti wayi mataan dhaabadha. Wayi miila koo cabaa. Alhamdulillah yaa Rabbi. Ammaaraatiin nan qaba garuu tuutiin nan qaqqabne tu isaa adagaa nan qaqqabne ammaara filannoo nan qabu utaaluudha. Utaalee caccabuudha garuu immoo utaalee caccabee haadha manaa koos ta'ee ilmoo koo rakkisuu hin barbaadu, hiriyaa koos rakkisuu hin barbaadu. Wallaahi isinillee rakkisuu hin barbaadu. Aannan bittanii fiddanii, bishaan fiddanii, mana hakimii dhageessanii. Ani intala tokko kan makiinaa sirra immoo biraatii mana isin agarsiisu amma gaa waan kana waan ol kaasee malee hin ta'u. Ay! Eh! Hayda! Lakka lafti bishaan qofa, dhuguma dhuguma dhuguma. Wantichi mucitaa shiboo qaba. Shiboo qaba, shiboo qaba, lafarraan kaasa qoy. Banneerra, banneerra. Banneerra. Qoy. Waan kana fideerra kaa. Mana qabdaare? Qabeellaadha. Amma nan qabu argitaniidha. Kanatti shiboon isaa lafa tuqee subhaanallah na qabe. Kunoo manni haalli manni kiyyatti gubatee uummata koo kabajamoo. Gadheen jechuudha. Maqaa koo as gortee achi gortee haasofti. Alagaanuu naaf boo'aa jira. Ilaalaa uummata Oromoo. Ilaalaa uummata koo. Ilaalaa mana kiyya adii isin beektan suni asliin ija isaatiin argeeraa dhufee argaa asirraan atti ka'e mabraatiin. Asirraan atti ka'e ilaalaa. Meeqoo isaa piraankiin akkanaa akkamitti hojjetama rabbii jedhaati. Mee maaliif? Kan maallaqa guuruuf. Amma maallaqa yoo na feesise rakkina kam irratti iyyuu uummata Oromoo gaafadhee fudhachuu hin danda'a. Wanni kijibsiisu hin jiru. Yoo rakkadhe rakkannan duudii ammi saantimii nama tokko irraa hin barbaadu an du'aayii malee la. Dhageessanii isin dura buutanii dubbattaniittu awwaa tokko hin barbaadu an isinirra. Wallaahi wa billaahi birrii tokko. Birrii tokko isinirra hin barbaadu. Kaleessa masgiida Bilaalii 50,000 galcheen. Qabaadhee kan alhamdulillah rabbil alamin. Isin daaraa dibadhe taatus. Garuu na argaa amma lafaa kaasee itti hima jechuudha. Qoy nan fidaas mabraatii. Nan fidaa laala kuni aara soofaa koo isa gurraacha aara isa mana keessa guutetii sana ukkaamsisan. Amma ukkaamameen jira mana hakimii dhaquu bas wallaahi billaahi. Ilaala rabbii jedhaa ilaala. Sun kilaasii haadha manaa kootiiti. Tu jiraatte isii du'a baqa. Isiidhaaf ilma koo du'a. Kun kilaasii haadha manaa kootiiti. Ilaala adii shaashii mana adii shaashii ilaala rabbii jedhaati. Diqaalaan wal geessee piraankii jettee naan rabsitu. Ilaala. Haa warra na jaallatan malee warra na jibban silumaa bakka qabaadhee hin beeku bakka isin qabu ilaala. Ilaala mana koo. Hunda isaa isin agarsiisa jechuudha laasii ka'e. Mabraatiin achii keela. Rabbiin na hambiseen. Rabbiin na hambisee kan galata galfadha ilaala. Asirraa ka'eera. Way asirraa ka'e. Way asirraa ka'e. Way asirraa ka'e. Way waan kanarraa ka'e hin beekuun. Garuu qoxaariin kunoo la la la. Asirraan achi ka'e kun qoxaarii bakka cufamu sana la. Bakka waan tokko dhaga. Kun la kan mootummaati asii qoxaariidha kun. Qoxaariirraa ka'e natti fakkaata. Asirraa ka'ee mana guutuu kunoo. Amma ani yeroo inni ka'u akkuma isin beektan kilaasii kiyya beektu as keessan taa'an. As keessan ta'a karaa biyyaatti fuudhe as keessa taa'een viidiyoo isinii waraaba. Ajaas gaarii asumaan dubbadha. Amma an kilaasii kana barrii kana cufeen barrii balbala kana cufeen as keessa taa'ee laayivii waraabee nama 2,000 irratti hattuu saaxilaarra. Hattuu saaxilaa jirra. Maaltu uumame? As deebi'e. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Leenca tokko kenneefi Dr. Muzayyinii cufee naan cufee argitaniittu nama 2,000 irratti cufee deemee በአማርኛ መናገራለሁ. Deemee as deebi'e. Achumatti akka mugiitii wayii na barachuu ta'e kilaasii keessatti jechuudha. Kilaasiin gosa kana isiniin jedheera. Booda xiqqoo foolii na fuudhe akka makiinaa mucaa kootiitu asirra taa'a. Kunoo makiinaa mucaa kootii asirra taa'a. Makiinaan irra taa'ee nyaata nyaatu mana keessatti hin deddeemu. Laala. Kun miila makiinichaatti pilaastikii guddaadha. Lakkaa caammaa koo asirraa gubee caammaa kaartoonii tokko ture asirra. Caammaa koo asirraa gubee mabraatiin gaaraa qabatee dhufe jechuudha. Caammaa koo asirraa gubee makiinaa mucaa gubee waa hunda gubee eessatti darbe? Mana guututti shiboorra deeme. Mana guututti darbe jechuudha laala. Asliin isinis hin beektu. Kun bakka kanaaf asliin teenyee qaama laayivii dabarsaa turre laa kun laas. Waan inni fakkaate. Beeksanii laa. Amma gaa kilaasii kana keessa jira. Kilaasii kana fooliin natti dhufeennaan yeroon kilaasii kana banu fooliin na dha'e. Foolii kilaasii kana tun hin banin fooliin na dha'eennaan yeroon jabaadhee kushinaatti samiiraanii waan irra keessa deemtee naan gubataara moo jedhee fiigee kilaasii kana banadhee as ilaalu mabraatiin kun akka waan beenzilitti hidhamaa jiru bok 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 jedhee boba'a olii gadi jechuudha. Daddarbata as lafatti waa daddarbata. Rifadheen gara kilaasii kootii deebi'ee hafuurri na guutee qilleensi mabraatii na guutee nan baha jedhee illee nan yaale. Yeroon bahuudhaa yaalu barrii qabeera asii kunoo laala. Mabraatiin asii ka'e maal akkamittan baladha tu gara kana ta'e nan baladha. Tu gara kana ta'e nan baladha akkuma ta'etti hin jiru kun argaartu nan baladha. Rabbiin mana salphisuu jedhu barrii qabeera dhufee kunoo. Asirra yoon dhufe dirqama as ga'uun kun oolu. Ishii mabraatii asii mabraatii tan deemaa. Saniifin hangastii korra gastiirra jiraachuu kun beeku. Nani iyyee jennaan doktora achi dhaga'ee fiigaa dhufe ija isaatiin dhufee argeera. Dhaggeeffadhaa uummata Oromoo. Mube. Ija isaatiin asliin dhufee warra dhaamse keessaa tokko. Dhageessanii? Gurbaa diqaalaalee Nasiir Nuuraa jettan. Wallaahi wallaahi viidiyoo miti suuraa kiyya maxxansinaan. Haga akaakayyuu kudhanitti tan arrabsa. Wallaahi wabillaahi jalqaba arrabsu asliillee komentii ni kenne argeera. Asliin gaafa Abduseen dhukkubfatu Abduseen na dhukkube naannoo laayivii waraabuuf dhufee dhukkuba natti fakkaatu tichi diraamaa fakkaata jedhee miti. Kunoo hadhammoo dhufee ilaaleera ammas diraamaadha jedhu waan barbaade jedhu. Dhaqee komentii Naziir irratti maal jedhe? Yoo dhimma biraa wal irraa qabaattani karaa biraatiin kuttaa. Wanni mana ofirratti guban hin jiru waan argee barreesseera jechuudha asli argitaniittu. An maal barbaacha? Waa tokko sirran barbaadu an. Isin galee ammas boris lakkii bo'aan yoo na jaallattan alhamdulillah naa jedha. Yoo na jaallattan alhamdulillah kan rabbiin ilmoo koo baase takkaa haadha manaa kiyya takkaa ilmoo kiyyaan gadi bahi jedhee hin beeku an. Kaleessa garuu akka carraa ta'e jechuudha. Kunoo asliin na taajjaba. Haadha manaa kootti hin bahin jedheeni. Namni maallaqa kaan adaadhaa ergeefii jennaan bahi deemii bashannan hin jedheeni. Rabbii ilmoo koo naa baase an. Rabbii kooti basuyyuu ni bu'a malee an gargaarsi kana caalu hin jiru. Gargaarsi kana caalu hin jiru. Ani tolmu ilmoo koo kana akka itti argadhe tan argadhe. Waa hedduu ni faaje asliin mataan isaan beeka reediin hin beeka. An osoo ilmoon koo mana keessa jiraatte kaleessa ofiis gubadheera wayii mucaas immoo gubeera baasuu jedhe jechuudha. Kanumti an wallaahi akka waan an du'etti laalaara. Kanuma rabbiin haadha manaa kootiif ilmoo koo na hambise. Galata kee yaa Rabbi. Wallaahi galata kee yaa Rabbi. Rabbii balaa kana keessa haadha manaa koof daa'imni kootu mana keessa jiraate jechuudha. Amma maal ol na guuraa jira? Kasala ol na guuraa jira. Kunoo ijoolleen haadha argee kaleessa mana yaalaa na geessan asliin ijoollee Oromoo kutaa 11 dubartii dhiiraan dhufanii ilaalaniiru. Kasala ol na deebisaa ture ani. Wanta nama gaafadhe hin jiru. Eenyu waa sin gaafadhe ani? Rabbii sodaadha maqaa kiyya irra naa seena. Awwan barbaadu hin jiru. Duudee ammi saantimii isin irra hin barbaadu. Ifaajeen tolfadhe. Ifaajeen tolfadha. Adaraa Rabbii maqaa koo irra naa bu'a. Mubaarak. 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 Yoo Rabbiin guyyaa qiyaamaa sodaattan hangana biyya kana booddee gargaarsa waa isin hin gaafadhu ani. Wallaahi wabillaahi kana booddee gargaarsa jedhee fuuldura keessanii dhaabadhu ani abbaan fedhe yoo rakkate. Rabbii jedhaa maqaa koo irraa naa bu'a. Nan beektanu isin hin beeku maqaa koo irraa naa bu'a. Wayyoo. Mube. Mube. Mubaarak. Wayyee. Ila tokkoffaa irratti Naziir yoo taate Naziir anaanuu namni inni wal lolan hin jiru miidiyaa kanatti maraa ture beektaa. Maraataa wajjin of hin maraachiin tokko jedhu. Lammaffaa isa balaa ibiddaa ka kaarabaan qabe manni kun mana citaati miti. Namni yoo fedhe yoo ta'e namni ibiddaan qoosu hin jiru. Piraankiin qoosaa ibiddaan jiru ka kaarabaa hin jiru. Baga Rabbi si oolche baga Rabbi si fi ilmoo kee oolche. እና wanni mootuu atillee gargaarsa nama gaafatu miti yaaddes hin jiru. Mana arabaa ka gubate qalamii dibuudha. Gidaara qalamii irra ola jedhe amma reef Nasriin faantu wanni gargaaramu maaltu jira jennaan walaa an kamatiin mirri kana homaa wanni gargaaramu hin barbaachisu qalamii arabaatiif ka araba bakka deebisuudha jedheen ani waan poostii Nasir fara kanaaf nama gaddeemtu osoo nyaatu waan hin nyaanne fakkaatu kanama HIV qabe kana faa nama gootee mas atis ta'u. Nazirii nama gargaaramutu taakkoo ta'u malee isaa takka nama gargaaru waa takka gargaaru hin agarre waan ta'eef. Lama natti deebi'e asli ati rabbiif jecha hin dubbatta haqa jedhu jechuudha. Lama natti deebi'e nati. Kanaan dura yeroon ijoollee Aishaa, Amiinaa, ijoollee Arsiitiin beektaati. Argiteetta halkanii guyyaa kan ta'aa ture. Deebi'ee immoo miskoo abbaa nagaa hadha Kaanaadaa jirti. Aishaan Faransaay jirti. Amiinaan Jarmanii jirti. Hadha eenyummaa fudhatanii viidiyoo sanaan ba'aniiru. Maal jedhaa ture? Maallaqa uummata Oromoo irraa nyaachuuf malee kijiba googilii irraa suuraa kana fide jedhee sagalee natti ta'aa ture. An viidiyoo isaan qaba Afrikaa jechuudha. Ijoollee Oromoo Liibiyaa keessaa baasisuudhaan halkanii guyyaa bu'aa ture. Maallaqni immoo akkaawuntii koo irra hin galu as. Maallaqni akkaawuntii kun amma bilbileessa keessa obboleessa ijoollee Arsii yoo taates intala sii Jimmaa yoo taates jechuudha. Maallaqni akkaawuntii abbaa kootii irra galu hin jiru. Karaa haadha kootii irra galu hin jiru. Gadi ba'ee Ameerikaa keessa taa'ee foon nyaata. Waan inni naan jedhaa ture meseenjeriidhaan ijoollee shamarranii ijaaree maal jedhe. Oromoo ijoolleen sadii Liibiyaatti hidhamte hin jirtu. Ijimaan maallaqa isin nyaataa jedhee maqaa balleessaa ture. Baaseen Liibiyaa keessaa baasee ati kijiba naan jedhame ati jirta. Dhugumatti yoo ilmoo keeti jedhi kijiba jedhi ijoolleen sun baate moo baate as baate hadda mistuu abbaa nagaa ittan dawwala miskuutti nan dawwala amma bilbila kiyya bira dhaqee mesenjeraanis tiktookiidhaanis siniifan fida mistuun adda Kaanadaa jirti rabbiin carraa godheef jechuudha. Ani inni sagalee ta'e kun as keessan taa'aara amata meeqa. Isiin boolla keessaa baatee Kaanadaa jirti. Aishaan Faransaay paaspoortii fudhatteetti. Gurbaan immoo maallaqa jaraa nyaatee gurgurate sun immoo rabbi isaa badhiisu. Gaafa inni bishaanitti galee gaafa jarri baanu bishaanitti duraa du'e. Maallaqa haqqii jaraatirra jira. Isatu kafaluu dinnaan ijoolleen gurguramanii maallaqa jaraa kafallaa jedhanii maatiin dhufanii dhiifama na gaafannaan ijoollee kanaan agganaan jedhe. Ijoolleen kun maallaqa keenya fudhannu malee jedhanii fudhatanii irraa kafalan jechuudha maatiin. Warri mucaa kanaaf beekamu akka inni maallaqa ijoollee nyaate beekamu jechuudha. Kana hundatu ragaa qabu hattuu jedhee na arrabsaa ture. Amma immoo wanna tokko gadi ba'ee dubbannaan innis gibira baroochiisas jala deemanii waan jala jalaan dhaqee ilaalii atuutti illee waan itti himamuu qabu. An obboleewwan koo wallaahi wa billaahi meeraa tokko nama tokko irraa hin gaafanne hin gaafadhu akka maqaa kiyya hin dubbanne nam tokko. Maqaa kiyya akka nam tokko hin dubbanne hin eeyyamu ani. Hin eeyyamu akka nam tokko maqaa koo dubbatu laa waa'ee gargaarsaatiin hin barbaadu isin irra gargaarsan fedhu ani. Du'een sagal qabadha malee. Qalamii namichaa dibeetanii ba'ee bakkee irra jiraadha warra kootu hojii sharaa jedhadhe yoo inni na jeta. Sumuunii 5 saantimii hin barbaadu an gargaarsa isin hin gaafanne silumaa. Isin galee. Amma maal hubeena waa tokko ina tokkoffaadha. Osoo maala yeroo baay'ee sitti himaara. Namni deebii deebisaniif jira kan deebii deebisneef jira. Namni wallaahi mubee namni si jibbee miti. Waan ati aarii hin dandeenyeef yoo waa jiran dhuftee deebii deebiftuuf namni hundi afaan sitti haqachuu barbaada. Wallaahi si barbaada rabbi. Isa mootuu gubatuu mana aboo rabbi addunyaa rabbiin samiif dachii uume arga. Oromoo guutuu jala ture kubbaa laalaa ture kumbalaa ibiddaati. Warra adagaa ibiddaatu dhufe. Rakkoo miti. Ambar kasillimii asiin daraja irraan fooqidhaan osii dhibaa jiru kana ijoolleen akka itti viidiyoo waraabuun yaadachiiftee yoo anaa quba hin qabne ka hiriyyaan mana keessaa gubataa jiru warri miidiyaa kun karaa walii jabaata laayivii dabarsaa jiraa jiranii jennaan yaadadhe viidiyoo waraabee jiru waan kanaayyuu sii galee. Soo kanaafi ati waan kana rabbi tasasitti fide rabbi si baase rabbiin immoo har'a Kaayiroo keessatti sii kophaa kee mana jiru kaarabaa olsiisee ibidda qabe isan dadhabu nama si miidhu si zollomu rabbitti agardeettu dhiifadhu kan ofirraa dhooggi garuu bakka kenniteefi uf hin aarsin hin booyin mirga dhaantuma sitti hin dhagahamin. Maa isallee yoo taate ministirii isaan beektu nama gumaa obboleessa ofii baafatuuf dadhabee ajjeesetiniin gumaa baafadha jedhee shugguxii nu agarsiisee biyya galee koo farshoo dhugee deebi'e bara. እንደዚህ አይነት ሰገጤ ያኔ ማርሲ ዴቪስ ኦፊ ከሄድት I am so sorry አዝናለሁ akka doktorii tokkotti wallahi. Nama waan akkanaa kana faa nama ta'u bakka qalal argee yoo wallahi gaarii miti galee. ወንድሞቻችን በአማርኛ የምትሉት ትላንትና ማታ አጋጣሚ ሆኖ ባለቤቴና ልጄ ቤት ውስጥ ነበሩ። እኔም ቤት ውስጥ ነበርኩ። በ10 ደቂቃ ልዩነት ወደ መዝናኛ ቦታ እንዲሄዱ ብር ሰጥቻቸው አወጣኋቸው። ለመጀመሪያ ጊዜ ከተጋባን ይዣቸው ነው የምወጣው እንጂ ውጡ ብያቸው አላውቅም። ግን ትላንትና አላህ ጥሩ ኸይር ስራዎችን ሁለት ኸይር ስራዎችን ሰርቻለሁ። ወላሂ ለዛ ብሎ አላህ ያተረፈኝ። እሷንና ልጄን ህፃን ልጄን ይዛ እንድትወጣ ፈቀድኩላትና ወጥታ ከዛም በኋላ እነሱ ወጥቶ 10 ደቂቃ ሲቆይ እንደምታዩት ቤቱ ማብራት ተነስቶ መውጫ አጥቼ በር ላይ ነው የጀመረው መብራቱ። መውጫ አጥቼ ስቃይ ውስጥ ነበርኩ። ዶክተር አስሊም እዚህ ያሉ ወንድሞቼ የካይሮ የእሳት አደጋ ድርጅት ጠርቶልኝ ጠፍቶ ማታ አላህ በሰላም አሳደረኝ። ሐኪም ቤት ሄጄ ድምፄ ምናምን ዘግቶኝ የሚወጣውን ካፌ የሚወጣውን ጥቁር ከሰል ነው ውሃ መሳይ። ለዛ ሐኪም ቤት እንትን መውሰድ ያለብህ ኦክሲጂን ተብዬ ኦክሲጂን ወስጄ ወደ ቤቴ ተመልሼ ገባሁ። አሁንም ትንሽ ቅድም አዙሮኝ ነበር። አሁንም ሐኪም ቤት ቀጠሮ ወስጄ ሐኪም ቤት ልሄድ ነው። አልሐምዱሊላህ ረቢል ዓለሚን። እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አለን። በጣም ደስ ብሎኛል። በጣም በጣም ደስ ብሎኛል። አላህ ኸይር ስራ ስላለው ትናንትና የሰራሁት ኸይር ስራ ተቀባይነት ስላለው ነው እንጂ ከዚህ ውስጥ ይወጣል ተብሎ አይታሰብም። ትናንትና ቤት ራሱ ገብቶ እና አስሊ ራሱ ቤት ገብቶ ሰይጣን መስሎ ነው የወጡት። እንኳን እኔ ውስጥ ኑሬ ይሄ ሁሉ ቃጠሎ ደርሶብኝ የገቡት እያስታወቁ እያወጡ እያመማቸው ነው። አብዛኛው እያመመው ነው የወጣው ማለት ነው። ስለዚህ አልሐምዱሊላህ ረብል ዓለሚን በሰላም ወጥቻለሁ። ደስ ብሎኛል። በጣም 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 ደስ ብሎኛል። ወላሂ በጣም ደስ ብሎኛል። እና ሁላችሁንም የጠየቃችሁኝ፣ ሁላችሁንም ዱዓ ያደረጋችሁልኝ፣ ሁላችሁንም ወላሂ በአላህ ስም በእኔና በቤተሰቦቼ ስም ላላ ብዬ ወዳችኋለሁ። ድሮንም ታገኛላችሁ። በዘር በሃይማኖት በብሔር ለይቻችሁ አላውቅም። ሁላችሁንም ላላህ ብዬ የሰው ፍጡር የሆነ ሁሉ ኢትዮጵያዊ ብቻ ሳይሆን ሁላችሁንም ወዳችኋለሁ። በጣም አመሰግናችኋለሁ ስለተረባረባችሁልኝ በሚዲያም በምንም ወላሂ በጣም ነው አመሰግነው። ደስ አለኝ በጣም። ለካ ሰው አለኝ፣ እኔ ሰው ያለኝ አይመስለኝም ነበር። እዚህ በተለይ ካይሮ ላይ በሃይማኖት እና በዘር ሳይለያዩ ሁሉም ሰዎች ሁሉም ተሰብስቦ መጥቶ እኔን ለማትረፍ እና አስሊና ምናምን መስላል ይዞ መጥቶ ከበለኮና በኩል መስላል እያያዙልኝ ነበር። እንደምንም ርገጥና አብረን እንወድቃለን ብሎ እየታገሉ ነበር። ወላሂ እኔ በቤተሰቦቼ ስም በጣም አመሰግናለሁ። የተበላሸው ንብረት እንጂ ህይወት አይደለም። ዋና ደግሞ ህይወት መትረፉ ከሁሉም ነገር የልጄ ህይወት፣ የባለቤቴ ህይወት፣ የኔ ህይወት መትረፉ አልሐምዱሊላህ። ምንም ነገር አልሆንኩም። ምንም ነገር አልደረሰብኝም። ቤቴ ምንም አልሆነም። እኔ ምንም አልሆንኩም። አልሐምዱሊላህ። በቃ ይሄን ነው። Sima kaleessa amma mee aarii keellee itti deebita beekta, qabeenyi illee hin deebi'a. Waggaa 27 anaaf abduuteen saba kanaa fi barachuu kana akkamiin ilaalte? Waa'ee ibidda mana keetii kana ija siyaasatiin ilaallee akka reedii fa'aa si wajjin gubatu osoo lubbuun goraan nu nyaatin itti dhadaanuuf fillimii wal qabsiifnee tokkoffarraa haga lammaffaa fiduu kana mee. Ushaa kana inni firaashin dhaqee fida jedhee gara manaatti fiigee firaashin fida gara utaalu jedha. Jinniin isatti utaalu. Firaashin yeroo bu'e jismii kana hunda baadhee, jismii gaalaa baadhee, arbaa baadhee yeroo firaashii irratti utaale fooqii irraa gadi. Firaashin na garbata ofirraa na ajjeesuun moonni. Qoy firaashin fida. ውረድ ቶሎ ውረድ። ከዚህ ነው የሚወረደው። በእናታችሁ asiin bu'inaan jettiin gadheen sagaxee. Ayza ayza. Amma barbaadi maal dhumee meeshaa guurruu sararatanyaa fideet. لا دكتور، والله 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 العظيم ربين سيا كبجو غلطومي jecha siif hin qabu, wallahi العظيم jecha siif hin qabu. Dhufiitii ati dhufte habiibi afneera afneera dhufiitii ati fiiddeetti dhufte qaqqabbii isin kan qabdani uuyi nama na jaallatu qaba. Wallahi isinii nama daale, ilmaan Oromoo biyya dunaarra jiran, ilma namaa biyya dunaarra jiru isinii nama daale. Alhamdulillah, baay'een gammade. Lakkii nan gammadaa lakkii bo namicha ammaa seera naqamu qalamii koo maabiraatii waan bade bade hunda na sirreesse naan abshirin jeen kun amma isa sirreessuu hin kaarabaa ollaadhaa fudhee kaarabaa inni eegaa jira. Kaarabaa yoo dhufe jalqaba maabiraatii isaa qoxaarii isaa sirreessee fi mana mootummaa dhaquu teesse qoxaarii isaa sirreessee fi ka'een qalamiitti immoo deebi'a. Qalamii erga inni beekee booddee itti deebi'een jiraadha moo itti deebi'een jiraadhu kan jedhu jaartii kooti mucaa kooti murteessaa. Silaa jarri qaatan baane ana dide malee. Amiin amiin. Barii lammaffaadha. Laalaa mucaa fidee nufina aarri rakkoodha amma. Wallachuun keessaa fooliina jedha mucaadha. Galatoom ulfaadho wallaahi. Naa jiraadhu. Afeera afeera habiibi. Burtee jedhamtu biyya kana keessatti ji'a 3 mana koo ciiste. Wallaahi si kaa'in arge. Obboleessi obboleettii hojii akkaataan dhaabatu. Himadheen beeku miidiyaa irratti. Ji'a 3 makiina rukuteenaan mana hakimii keessaa ture. Wallaahi akka sana ta'ee namni na kaddamuun dhuguu naa wayya. Nama rakkisuun jaalladhu. Namni waan jedhu baguma nu taanin silaa osoo utaalte caccabuu qofaa miti, asfaaltii kuttee seentaa. እሺ እሺ ኮቱ ዶክተር ጋስቲኑ በሌላ ሩ gastiin banaati jara beekaa fa'i. እሺ ማለት በሙልፋ።